Baqqalaa Garbaattu du'e. Hamzaa Booranaattu du'e. Dajanee Xaafottu du'e. Obsa obsa. Har'a hawaasa Oromoo bal'aatu du'e. Dhugatu du'e har'a. Maali wanti wal kijibu? Dhugaa yoo wal Kanaaf tasgabbaaya. Tasgabbaaya. Har'a guyyaa wal geeggeessanan, guyyaan dhugaa walitti himanan, duuti dhiiraa, duuti gootaa, duuti hayyuu, duuti beekaa, sagal wal dhageessisi. Himi. Nan boochisu. In dabra. Dukkana baay'ee dabarre. Asirraa warri mootummallee si gaas. Adii isinitti himna. Adii isinitti himna. Barcuma irra jirtan kana dhiira dhiiga ilmaan Oromootiin as teettan. Barcuma irra teettan eega Rabbiitiin. Abiyyi Ahmad irraa jalqabee haga taraa hoogganaa dura taa'aa goxii fi gareetti milishatti dhiiga dhugaatini. Maal yoo isinitti himne hin diddanii? Haa dhaga'u qaamni fedhe. Haa dhaga'u. Hin dabra. Dukkana baay'eetu nurra dabre. Kunilleen hin dabra. Seenaa haa ta'u. Kanaaf lubbuu Rabbi harkaa qabuu jedhee wanni an quuxawu, wanni an sodaadhu, qasatoon dheessitee buree yoo seente, boolla wakkallee fi awwaaltii keessaan lubbuu tee yoo seente, hin baata achillee. Dhugaa dubbatuu jecha kabaja kabaja. Kanaaf akki gootan hayyoota baay'ee Finfinnee irraa dhufe, hayyoota baay'ee asirraa dhufe, ka biyyooma wajji qabnu, ka namooma wajji qabnu, ka sabummaa wajji qabnu. Kanaaf eegana argitanii namni illeen bolokkeetta fi bishaan illee nuu fidaa tanuma hedduu. Kanaaf anillee har'a yoo du'e qophiidha. Shakkiin qabu. Hin shakkina. Yoo du'e dhugaaf du'e. Duubatti hin qusadhu. Kanaaf har'a obbo Abdul Jabbaarin ajjeesuun hawaasa Oromoo ajjeesu, hawaasa dhugaan isaa gale, hawaasa dubbii hubate, xiinxallee gallaale, ka rakkatee afaan lugaamame hidhaa jirra. Mataan keenna hidha, miilli keenna hidha. Kalee yoo dhiiga dhangalaafne, yoo lafee itti cabne, bakka tana asiin geennu. Hawaasa keenna, obboleewwan teennan nu dura eeganaa jira yoo jennu, yoo har'a itti akka itti du'aa keenna awwaalannu dhabnu, ajjeesuun sin dhibin. Abdul Jabbaarin awwaalatuu hin dandeenne. Gaaf durallee obboleessa keenna Haacaaluu awwaalata dadhabne. Kanaaf Joohar faan, Baqqalaan faan, hidhamtoonni siyaasa Oromoo warri eeganaa dhugaa hidhaman silaa asitti argamutu irra ture. Galanni keenna akkanan turre. Akkanan turre galanni keenna. Rakkoo kana Rabbi nurraa haa kaasu. Rakkoo kana Rabbi nurraa haa kaasu. Dhugaa awwaalamte, abbaan dhugaa Rabbi Rabbi haa mul'isu. Rabbi haa mul'isu. Kanaaf wal quba haa qabaannu. Qaaman, qalbiin, humnaan amma obboleessi keenna nu mara eeganaa yatiima godhe. Yatiima jechaan ijoollee abbaan qabne, ka ufii uf tajaajiluu hin gahin jecha. Yatiimummaan nurraa du'e. Qaama gurbaa kana ajjeese Rabbi haa mul'isu. Rabbi haa mul'isu. Rabbi haa mul'isu. Waan dhugaa eeganaa hawaasa kanaa nama kanaa Rabbi haa baasu. Rabbi haa baasu. Kanaaf tasgabbaayaa. Namni amma obbo Maammoo Gadaa as jirani as jirani, namni tokko hawaasa keenya ka wajjin jirurraa as bayanii asitti haasawa haa godhani. Haasawa barbaanna. Lubbuu bada keessan hin deessina. Nama amma lubbuu nutti fuudhe Rabbuu lubbuu itti fuudhaa jira. Allahu Akbar. Shakkina shakkina. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. Kana keessatti Rabbi akki jedhu, mindaan nama gaarii gaarii malee hin taane jedha. Mindaan nama badallee akkasuma jedha. Nama nu balleesse Rabbi haa balleessu. Nama biyya balleesse Rabbi haa balleessu. Namni dhiiga qulqulluu jiise dhiiga isaa Rabbi haa jiisu. Dhiiga isaa Rabbi haa jiisu. Nama eegana argitanii dhiiga ilmaan dhugaatiin haqaatiin eeganaa deebi'ee nu nyaate, Rabbi isa haa dhabu. Rabbi isa haa dhabu.